ihi maita nama gartani janaza mana qabdan du'a anciisu ittuma qajeeltani ilkaani foon isaa gajjettanii buqqifattani nama maitii nama du'a lakki bismillaahi maaltu danda'ee du'aa nyaata akkam namni nama nyaata jettanii gartanii fakariitumuu jibbuun keessan ni mala laakiin namuma obboleessa keetii tokko yoo ati isa duuba maqaa dhooyte foon isaa akka nama foon du'aa nyaatee nama jibbisiisutti haala fokkataa akkanarra jirta aakhiraatti illee gartee gaggaarii waan dalagattee isaaf kennaa jirta quba qabaadhu je wattaqullaah rabbi sodaadhaa waan irraa sin dhoowwin irra dhowwama inna allaha rabbiin keessan tawwaabun akkaan agartanii tawbaa namaa taqabbala rahiimun rahmata namaa godha yoo waan dabiritti gartanii deebitanii gama rabbii deebitan kanaaf rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam yamtasilu amra allaahi ta'aalaa fi kulli shaanihi qawlan wa amala rasuula keenya caala sallallahu alayhi wasallam jecha rabbii guddaa kana namni dafee lafaa fuudhee waan aayanni quraanaa kun ittiin nama gartanii fakkeenya keesse san namni itti hojjate ergamaa rabbiiti jechuudha wayaatamiru ni ajajama bikulli akhlaaqin hasana haala babbareedduu rabbi jaallatu irratti warada al-amru biha fi al-quraan ka akkasuma rabbiin quraana keessatti gartanii haalaa fi amala bareedduu dubbate kana namni dura hojiirra oolchee jismii isaarraa argame ergamaa rabbiiti sallallahu alayhi wa sallama wayantahi an kulli akhlaaqin sayyi'a namni dura gartee waan fokkattuurraa fagaate eega quraanni kun argame awwallee rasuula rabbiiti alayhi salaatu wassalaam walimaadaa kaana khuluquhu al-quraan kanaafuu gartanii lidaa kaana khuluquhu al-quraan akkuma aishaan gaafatamtee mee ergamaan rabbi akkami haalli isaanii amalli isaanii akka rabbi isaan irraa jaallate isaan jaallate kana tahuu feena jennaan quraana qaraatee jirtaa jetteen aishaan namicha gaafateen qara'eetin jiraa jedhe innaan gaa rasuula rabbii quraanuma deemuu jette quraanuma deemutu isaanii waayidan fayna liltizaama bilakhlaaqi alhasana beeki haala gaarii irratti jiraachuun toltuu gaggaarii jaallachuu fi hojjechuun illee dubbachuun illee hiya imtithaalun li awaamiri rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam ergamaa rabbiitin amrii isaanii fudhachuutti lakkaa'amaa fa huwa alladhii yaamuru bihaa wayaxuddu calayha itti nu kadhataa turan itti nu gargaaraa turan rasuulli rabbi alayhi wasalaam akka hadiisa abiidarrii keessatti odeeffamee jiru ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam waan naan jedhanii na gorsan jee guyyaa tokko gorsi rasuulli rabbii sahaabaa tokko gorsa ummata guutuuti beekaa maal jedhaniin sallallahu alayhi wasallam ittaqillaah rabbi sodaadhu jedhaniin haythumaa kunta bakka jirtu hundatti rabbi sodaadhu jedhaniin dukkana keessan jira biyya biraatiin qobaa deemee jira eenyuun na argaa jira maaliin sodaadhaa rabbul aalamiinaa bichaa sodaadhu jedhaniin wa'atbici sayyi'ata alhasana haala gartanii babbareedduudhaan haala babbadduu hordofsiisiitii ofirraa dhiqijaan rasuul rabbi alayhi salaam wa'atbici sayyi'aa jechuun hordofsiisi hamtuu hojii keetiitii fi maasiyaa kan kee hordofsiisi alhasanata gaggaarii waan agartanii hojjetanuutiin hamtuu waan hojjettee ofirraa dhiqi yoo fakkeenya amma haasawa keessatti taate shari'aan rabbii guddaa waan ajaa'ibaan nuu kaa'ee jira kaffaaratul majlis jedhee yoo teessoo irratti dogongora keessa waa haasoftee jiraatte maqaa namaa yoo taate nama san maqaa isaa gaggaariidhaan dubbachuu tokko lammata araarama isaa kadhachuu lama sadaffaallee maal jettaa ammallee kaffaaraa gartanii teessoo san namni gartee bakka tokko taa'e ka waan agartanii hin taane arraba isaarraa babbahuu isii of sodaate zikrii kanaa qara'u jeen ergamaan rabbi صلى الله عليه وسلم مال زني سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك نمني جدي أتشيك إيه ما سياتي سوسن كي ستو جتمتي فورين كوجان أتشو مدي كتيب راقا ميدو بيتنا لا جايب ربي إسي تنا رتي قرتي دوبا يو وان هم تو جتي وان غاري هو جدو هردو سيسي إيغا يو وفتاكن كي دوكين اتبوي uffatakan kee yoo qoshaashaan tuqe wasakni tuqe bishaanuma qulqulluu barbaaddattee xaharfattee bareeffattaami akkasuma jechu yoo hojiidhaan taates yoo jechaan taates zikriidhaa fi quraana hedduudhaan ofirraa dhiqi jeen ammalleetti dabarsee maal jedha rasuul rabbi asalaam wakaaliqinnaasa namaa wajji jiraadhu bikhuluqin hasan haala babbareedduudhaa fi amala gaariidhaan namaa wajji jiraadhu jechu yeroo akkana shari'aan nuun jedhu waan tokko beekuu qabna namni kun hundi damma ta'ee hin dhugdu aannan ta'ee hin liqimsitu namni gartee owwaa qabaa qabbanahaa qabaa jarjaraa qabaa beekaa qabaa wallaalaa qabaa kana hunda yoo walin dhuftu haala bareedduudhaan obsii bira dabri liqimsii fi jarjara isaa jechu haasawa isaa gartanii haganni deebi'ee ofii isaatii ofi qaanfatu irraa callisuu qabda jechu nam tokko guyyaa tokko ajaa'ibaa gartanii nama keessatti xinneessa irraa baluu kana jedheeti nama keessatti gartee dhaqee itti qophaa'eetuma arrabas waan jedhu hunda itti qophaa'eetuma bira taa'ee arraba jalqabe duuba
arraba jalqabee jennaani namni hundi gartani duuba isuma keessa laala isuma laala isuma arrabsu kana laala ka arrabfamu kun ol jedheellee laalu gara isaallee millatu namni hundi gartani silaa isa ta'uun oolu jaaniiti agartanii isuma kan agartee laalan maal jechuuf deema ka'ee kabaluu deema ofirraa agartanii ka'ee arrabsuu deema jaanii eegan namichi callisee dubbachuu dinnaan kaumaan dubbataa jiru arrabsaa jiru kun qaanfatee siiniin jechuu jiraa bar jedhee ciqileedhaan dhahe jechuu ciqileen dho'inaan eebarna ta'uu gartee beekeetiin jira animmoo karaa rabbis araaramuunin barbaadaa jira maaliif jennaan gaggaarii hojii keetii ati naa kennitu kana garaana nyaate sila akkamitti nama kana qullaa hambise waan inni arra hojjetaa ole guutuu irraa guurradha jedheetiin bar waan in sii hojii kan kee kana amala kee saalihaa gaggaarii hojii keetii kana sii deebisuun akka ati qullaan oolle qullaan hafne arra jechaaf hin barsi yaadda'uu jira malee dhaga'uumatti hin jira bar jeen namni achi taa'u marti kaaniin bo'a kaan agartee namicha kaan arrabsuutti deebi'an jechuun. Ajaa'iba rabbiiti jechuun mi'a akhlaaqa akkam fakkaata obboleeyyan keenya jechi namaa nama waraanuu dhabeetii miti jechi namaa si gubuu onnee si bilcheessuu dhabeetii miti garuu yoo ati haala gaarii qabaatte caba lamuunni hin deebine cabsita jechuun gara rabbiitiis gara namaa ta'es akkastuu gartanii gaariidha kuni maali jecha ergamaa rabbii kana kunu wakaaliqin naasa namaa wajji jiraadhu biqoluqin hasan. Haala bareedduudhaa wajjin namaa wajji jiraadhu yoo isin jedhan namuma kana hundatu haala bareedduu qabaannaan nagaa wajji jiraattee nagaa baatan sehin kasi waraanu kasi arrabsu ka hamtuu irraa dhageessu ka boolla siqqotaa oolu hunda haaluma gaariidhaan ofirraa deebise silaa huwwan rabbi sitti hin katabin si dhaqqabuu hin dandeessu. حديث إمام الترمذي باسني إمام أحمد اللين وكذلك إمام الألباني رحمه الله في صحيح الجامع كسب باسنجتشو لما فانا كسما